Nammoo waa beeku garii. Ikhwaanni bakka jiru hidhannaa wali qaba. Sheekh Abdulkariim Ambuyyee isa jedhan, Sheekh Abdulkariim Jimmaa ka jedhan san ni yaadattanii, Asad min asadi sunna. Yeroo kana aboo nashiidaa tana hundaas shu'araa'u yattabi'uhumul ghaawuun jee harkaa facaasee, yaa obboleessoo, inni kun dachii nu garagalchee akkamuma jettee irraa haasawan ta'anii imaamootummaan gariin maali boo namtichi kun akkana akkana naman dhaga'u, yaa obboleessoo jedhanii haasawan. Hatta tafsiira namni san fassaru sharii hundarraa wali qabatee tafsiira isaa darsii takka inni fassaru dilli utaalu kun fassaruu miti, tafsiira inni fassare san fahamuu hin danda'u. Kana majlisni gariin akka darasoonni muuxannoo namticha akkanaa arkee gaafii addaa nutti hin kaafne memory keessaa tafsiira Sheekh Abdulkariim haqaa yeroo jedhan turfe. Akkana. Haqa bar isaanii ol muuxannoo addaa qaba, yoo tafsiira san dhaggeeffate sheekha wanti akkana akkam jaamiiree boru dhufee haqaa tafsiira san uwwi. Yeroo kana inni kun nu gubee jedhanii taa'anii haasawan biraan ta'a, maali yoo jennaan aboo naman dhaga'u inni san akkana akkana. Akkamitti dhaqaatii dhiira taanaan kaa warra biyyaatii wajji haasawaa walii galaan jeen kitaabaan. A'aa, kitaabaan eenyumaa wajji haasa'uu danda'ee jedhan isa san. Qoo eega kitaabaan wajji haasa'uu hin dandeenye, namni kun nama kitaabaa tibbiitti beeka, aalima biitti beeka, maali dogongorri? Eega kitaabaan wajji haasa'uu hin dandeenye maali wanni hamataniif, wanni komotaniif? Laal, waan nama rifachiisu, kitaabaan dhaqaa wajji haasa'u, abbaan fadhe kitaaba wajjin haasa'uu. Yoo ati dhayxee wajjiin haasa'u walii wooma adda addaa wajjiin haasa'u yoo ati jette, daandii kitaabaa irraa hin ba'u, kitaabuma qofa haasa'u jenna namtichi. Silaa isaan siyaasa wajjii haasa'anii akkanaa goyyaadhaa bakka kanatti akkana goonaaf dhaqanii kitaaba irraa namaan ba'u. Dila kitaaba irraa yoo si baasan dogongora meeqa si naqanii akkas si godhuu deemanii bar. Dila dachii tana wali garagalchanii maarree maarree jedhanii asumatti waa meeqa uuman. Kitaaba qabachuun keenya waan isaan mude yaadattu isin. Osoo nukleeraa miti, waan nama dhawanta adda addaa osoo qabaattee hammas takka godhuu hin dandeessu. Kitaaba qaba, yaa obboleessoo, akkamuma kitaaba irraa gabbuuf. Akkamuma kitaaba irraa gabbuuf. Ati kitaaba uuma jettaa jee gaaf tokko. Yeroo wal ta'a jettanii asii gadi ergitan tokko yoo didees ni dida yanii bar isaa didaaf bar gaafa san nagayyaaman. Diduu dhaqeetiin dhiise, yeroo dhaqu haasaa akkanaa akka. Aboo, ati aala sunnaa ta dur jettaa, nuti ta ammaati naan jee tokko. Aboo, bareedduu jetteen jeen. Bareedduu jetteen jeen. Ana aala sunnaa tanuma dur ta sahaabaatiif ta nabii san faan jechaa jira, karas nu haa oofuun jechaa jira. Eega isin aala sunnaa haaree jettan. Teessan haareeyuma san islaamummaa haaree baaftanii sanuma qabadhaa ofirraa hin jee. A'aa, ati waa yaa akkas hin jenne, ati waa hunda kitaabaan nama qabda. Kitaaba kaawwanni hin beeku. Salafiyyaan jawwee godhanii duraan akkas dubbachaa turan, nama salafiyya barshaamee keenya naa salafi. Hin jenneeree gaarii akki itti waliigalteen yookaan nageenyi dhufu anaa wajjin waa takka wal dhabbeen hin jirtu, hawaasuma san nu hundinuu salafiyyaadha, hawaasuma san keessa waliin dhaynee akka dhaabbannu kaayyee. Aanichii fidee waltaane hawaasa keenya adaba godhaa isinii jechuun barbaadame. A'aa, hawaasni salafiyyaa waan akkanaati jedhanii arrabsuu turanii bakki tun murtooytu malee hin taatu. Nuti waltaane jennaan dhumte kaawoo dubbiin hin jenneeree. Namni addabaabaayii irratti waan takka balleesse salafiyyaan firqaa jallo jee ture sun addabaabaayiumarra jechuu qabaan jeen ammas. Akkamitti yaa obboleessa hogguu kana jenne kaa abaluu fi nama abaluu abaluu ni xiqqaata namni hin jenneeree. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra waa balleesse akki je'een jeen. Isaanowwan waan balleesse ibse. Illa alladhiina taabu wa aslahu wa bayyanu, waan gara Rabbii deebi'anii waan durirraa waan dhooysan sanis ibsanii hawaasaaf ummata kanaaf tawbaan isaanii qeebalamtuudha jeen dhooysaan wannee hawaasa duuba waan fadhan hawaasa irra je'anii misxira tawbatanii, ati waa hunda quraanumaan nama jetta achi qollafamte. Achi qollofamtee akkatti na yaamaniis akkatti wallaalamte. Kanaaf kitaab yeroo namni kitaabarraa achi qabee adeemsa siyaasaa kophaa nama oofuu barbaadu, yeroo ittiin musiibaa akka jalqaba dubbiin isinii kaasa Imaamul Albaanii irraa qunnamne sanitti hedduu nama rifachiisaa. Warra waa beekuu fi waa hubate, warra daa'ii jee imaama jee waa godhu, wallaahi kitaaba keessan irratti sabaddaa. Kitaaba irratti sabaata daa'ii hunda Rabbi haa kennuuf duuba. فضيلة الشيخ ربيع بن هادي المدخلي، الراد على المبتدي، kitaaba qabatee namni warra bid'aa dura dhaabbatee warra bid'aa irratti waa deebisu mujaahid, jihaadatti nama jiruuf isaan tokko jiru. Diin kun akkam banne, wanni kun laafaa sitti hin fakkaatin. Warra bid'aa irratti namni waa deebisaa jiru akka nama jihaadatti jiruuti jiru. Diini badaa jira, hawaasa kanaan nyaadhamuu deema, dhugaan jiru himamuu qaba. Kun kana akkasitti Rabbi sabaatan waa kannu. Rabbi sabaatan waa kannu. Ramadaana keenya.